السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكيد نجاجرتو. أمسة تكوسيني كابا مزرعة سجرة. سموني إزولين دبي رفتني أريد إراجة شو لما لاجت أكيد سانتاني جر. ما اللي في سرير بيتني. أكنت تفوري ما لك أفين نرتوري. أكن فورا كأنك كنت ترورني على دلني كاني ما أنا كيس دلني ما لك أفين نرتوري. سني قالي كيسات تهوري بريد برتي بياروا بالريستاني. Horri jazaatana keessa rabbi sin oolche jechuudha. Amma usaati afaan keessa noli qabadhaati erga biyyaa baatanii dhuftanii kaamiyuu Dubaay kaamiyuu siqaa hin jedhinaati dalagadha. Isinii galee nu horri hoggaa afurii shan keessa jirru akkana fuura argaartanii akkana xuruurrannee waan hojii dhalaan biyyatti hin dalannee mana dhaabnee qotiyyoo xindii binnee lukkoolee binnee waamee qagoonee sanyii facaafnee madaabaraa binnee saninu galatan qabnu saninu ni arrabsamna jechuudha. Asuma wasni daaw faaxen jaarsa biyyaa qabdan carraa tana keessatti fayyadamaati jaarsa keessa fidaati oo akana keessa darba gaafa san jazaa keessan beeka gaafa san jazaa ijoollee mana arabaa beeka jazaa ijoollee biyya arabaa beeka jechuudha. Fidaati carraa tana keessa haa dalagatu inshallah dhufee simmintoo miti inshallah hoo barbaade muka haa baatu jechuudha. Isni galee nuti mana keessatti inshallah waa warqii mazanaa raashinti beeti nama dhinnee waa udaan nama xargnee arrabsamnee qeeqamnee isni galee anaa fakkeenyaaf mazraa dalagee tikam fidu ani maallaqa jechuudha. Sila kana ta'ee fi anin kiyya tokko jaalallee kiyya tokko ka duraanii tokko as fida jedhee jechuudha. Beekkatee na dide. Kuma dhibba afurii san kafalee as fidee akkana keessa darbee jazaati ya kafaladha jedhee beekkatee na dide. Sila kana ta'e faaxooche fidaati oo akana keessa darbaati akkaataa isinitti furtanii akkaataa isinitti dalaydanii akkaataa nutti furree finnu akkaataa itti maadaati mana arabaati baafne haa arganii fidaati keessa darba gana asinas qayyaana hore dhiirooche jechuudha. Afaan keessan gaqqabadhaati mallaagaca tiktaki ol oofnu waa'ee makeessan tiktaki ol oofnu waa'ee makeessan argaa jirra. Afaan keessan gaqqabadhaati nu afaan keenya gaqqabanneetuma isin dandeenye afaan keessan gaqqabadhaati dalagadhaati waan biyyaa baataniif beeka. Haga birri haga maalii godhu haga distii dhiqu maalii dhiqu injiru habiibi akkas jechuun habiibi yoo rabbi si godhe malee bare paanti bakka paanti dubartiitu mucitu carraan si geessuu danda'a injiru biyya kana on takka see on takka Itoophiyaa sun injiru. Bira distii dhiqa maalii dhiqa na ergatanii maalii godha lafa xaraga lafa wala injiru habiibi. Waan dhiirti biyya dalaydu nu asid dalayna waan ta'eef afaan keessan gaqqabadhaati dalagadha. 90 yoo ol oofnu scroll ol goonu garaa nu balleessuuf waan intaani godha nu hinjirra kuno nu shamarraniitu hinjirra nu argaa jirtanimi mazraa dalagaa maal dalagaa akkasitti abbaa malaa isin goone jechuudha. Saniinu galatan qabna. Sila kana ta'eef horri jaarsa keessa fiddan mana ijaaza teessiftanii hin qallabina gaddarbaa haa deeme barbaadu kaampaanii barbaadu mazraa barbaadu gaala barbaadu distii dhiqa haa gala haa qaxaramu. Teettee mana ijaazatitti ammallee faaxeen qalbiin qabne takka jirti teettee ka mana ijaazatitti anjaarsa kiyya gabbaaseen dalasiisu anjaarsa kiyya akana keessa ergu jette jirti bar faaxeen amaatuun jechuudha. Ka haga ammaa kana teessiftee mana ijaazatitti qallabaa jirtu jechuudha. Habiibti erga guyyaa xalabatte san torbaan takka mana ijaazaa buufadhuute achi booda gara hojii gabbaasi. Lama shawwadamina ammallee biyyatti illee nyaatamna asillee finni akka nyaatamne. Isni galee sanuu hinyo malee erga gaafa boolee Dubaay irraa seene internationalii dha jaarsi keessan. Kenna hundu international dha horri fidanne hundu international no jaarsa kiyyan jedhina jaarsa keenya hunda jenne international sanu teenne mana ijaazati takka hin qallamne gadi ba'ee waan fedhe haa dalagatu gadi baasa dhaamsa kiyya kafaaxoocheti baga rabbiin jazaateena nu kafalee sinin jedha nagayaan tura anu kuno mazraa xaragaa baadhee mazraa namaa keessa akkana fuuraa kiyya jissee akkana deemaa waan ta'e nagayaan tura dalagadhaa deemati kaamiyuu Dubaay kaamiyuu siqaay man riidichuuf